obboleeyyan kiyya ka islaamaa irra hedduu nama ilmaan keessaniif yoom yaaduu eegaltanii ja'anii yoo gaafatan irra hedduun namaa jaalawwan kiyya ka islaamaa maal ja'anii beetanii yeroo ijoolleen teenya ama 5 ka ji'utu jira jaalawwan kiyya ka islaamaa yeroo gurbaan kiyya ama 7 ga'ee ka ji'utu jira garii ammoo maal ja'a yeroo ilmi kiyya ama 15 ta'e yaadaa fi ka ji'u jira garii ammoo obboleeyyan kiyya ka islaamaa yeroo gurbaan kiyya high school seenee ja'a garii maal ja'a yeroo university dhaqeen ijoollee tiyyaaf yaaduu eegalaa ja'a ani jaartii kun qabu jee rabbi jaartii isaanii as yaa kannoo feesbuukii dubbii ajaa'ibaati deemoo masaanuu hin fadhuuti du'aa'ee godhannatti himaa jettee yaani isa takka rabbi jira warruma masaanuu sodaatu kana masaanuun isinin dhufte akkamtu isin hima lamoo hawwa seenaa bareedduu tanaan isin hima wallaahi akka waliin jenne irra hedduun namaa akkas ja'a kaan ama 5 ja'a kaan ama 7 ja'a kaan university gizee dhaqee garii high school ja'a garuu deebiin bareedduun obboleeyyan kee ka islaamaa diina islaamaa kana yoo ulamaa'ii teenya ta akka gara qabdurraa yoo teenyee qaraane yookaanuu sheekootii yookaanuu ustaadotarraa yoo qaraane yeroo kam ijoollee teenyaaf yaaduu jalqabnani beetanii jaalawwan kiyya guyyaa jaartii filachuuf deemtu guyyaa sanii ilmoo teetiif yaaduu jalqabdaa malee eega isiin dhalatteerraa himiti guyyaa nafsiyyaan ta'e jaartii fuudhi isin jette guyyaa sanii jaalawwan kiyya ka islaamaa ilmaan keessaniif yaaduu jalqabdanii gaafa tokko obboleeyyan kiyya taarika ajaa'ibaa takkaan isin hima imaam abil aswad rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a ilmaan isaan wali qabee maal je'een seetan ni beetanii yaa ilmaan kiyya an isinii ijoolleetis eega isin guddattanis tola isiniif ooleetiin jiraa inuma isinii ijoolleetii fi isinii gurguddate odoon ta'in odoo isin hin dhalanneetu tola isinii ooleetiin jiraa jeen obboleeyyan kiyya ka islaamaa ilmaan isaa maal je'aniin seete ilmaan gaarii rabbiin warra ilmaan qabdan ilmaan keessan dasii ija keessanii rabbi isiniif haa godhu warra ilmaan keessan qaceelloo maqaa keessan yaamsisu rabbi isin haa godhu addunyaa fi aakhiratu maatii teessanii waliin rabbiin isin haamil keessuun isiniin ja'a aya yaa abbaa keenya jaaniin na'am dhugaa keeti nuti ijoolleetis tola nu oolte eega nuti gurguddannes tola nu ooltanii jirtanii yaa abbaa keenya garuu oduu nuti hin dhalannee akkamitti tola nu oolte yaa abbaa keenya ja'anii abbaa isaanii yeroo gaafatan yaa ilmaan kiyya ayyoo haadha harmee isin ittiin arrabsiifamneen isiniifilee je'een obboleeyyan kiyya ka islaamaa allahu akbar ayyoo isin ittiin arrabsiifamneen isiniifilee ilmaan keessaniif yaaduu guyyaan jalqabdan guyyaa kamini beetanii guyyaa fuudhuuf deemtu san guyyaa sani jaartii akka gara qabdu yeroo filteef guyyaa saniif ijoollee teessaniif yaada yaaddan jechuudha allaamatu ibnul qayyim rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a maal nun jaan obboleeyyan kee islaama jallinni ilmaanii sababni guddaan haadhaa fi abbaadhaa jaan rabbiin ilmaan keenya jallisee nu mokkorin tanaan rabbi isin mokkorin isin jaa jaartii jalloo fi ilmaan hamuudha rabbi isin mokkorin baaba tana rabbi nutti banin isin jaa jaalawwan kee islaama du'aayin isin godha warra hin heerumne shamara islaamaa mara jaarsa saalihaa rabbi sodaatu rabbi isin haa baasu dhiira hin fuune rabbiin jaartii saalihaa dasii ijateetii rabbi si haa baasu nama miidhame cufaafuu rabbiin haa tumsuun isin jaa tanalaan rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam في المتفق عليه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تنكه المرأة لأربعين لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها فاظفر بذات الدين تربت يداك جي انتلون تكا وافري في هيرو ممتي اكا عادتك كشريعتي متي تدرى لمالها ورما هوريتي وردرا ديرنيس بكا افري قدم انتلون تكا هوريك ابانان
taphni dhume obboleeyyan kiyya ka islaamaa dukkaana faa qabaannaan kooneel warra lagaarreetii fi kanneeniitu beeka hogguu dhibba takka dukkaana isii dura dabaraan isiniin jaa jaalawwan kiyya ka islaamaa daayisbooraa taanaanis hoggumee qamiseejjiin saq isii godha yoo biyya arabaa jirtes riyaala nutti haa ergitu saq miseejjii isii godha dhiira saq isin godha rabbi isin irraa qabu warra maallaqaati dipaartimantiin tokko warri kaan ammoo warra gosaati adiimaatu shuufaa obboleessoo shamara arsiitii barriin siin jee warri arsii yoo dhiira jaalatan miila namarraa dhiqan boo hayya yoo fuudhan warruma arsiiti qul adiimaatu shuufaa jimmittiidhaan siin jee obboleessoo tuni faan samirra siin deemte adiimaatu shuufaa qashti qushummeen tuni boo arabaa bar akkana jaa adii noolee jaapaanii nooleen tun aaqilanni beeytanii qalli baala gizzaayi akkas jee warra fuudhu warra gosaatiitu jira taan ammoo jaalawwan kiyya ka islaama wali jamaalihaa oo bareedina isiitii fi jee rasuulli rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam adiimaati shuufaa qashti qushumme isii laaltee boo lafa laaltuu bar ja'an boo bareedinuma dipaartimantiin noo dhiirri sadaffaa warra bareedinaati warra afuraffaa kana rabbiin waa godhuun isiniin ja'a ta afuraffaa lidiiniyaa diina isiitii fi fadfar bidaati diini taribat yadak saahibattii diinii isii san filadhu saahibattii diinii isii san milkaawii yookaa harkitee lamaan biyyatti haa maxxantuu ja'an jaalawwan kee islaama ulamaa'in teenya rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam du'aa'ii namatti godhuu isaaniiti miti beete nama kakaasuu isaaniiti hayyee obboleessoo guyyaa gaa ati lubbuun teessi fuudhuu feete intala diina qabdu filadhu afuran waan dabarsine tana yoo qabaatte gaarii beete waan hedduutu jira bar waan laalan jaalawwan kee islaama eega intaloo doktora ammaan tana eebifatteen hay aboo nama ofii naa godhaa jaalawwan kee waanuma ulamaa'in jetteen jaa hammaa lafuudhi hin jettuunga yoo abbaan isii ammaan tana yaan talatti yaate doktoraami doktora akka keetii naa fuudhuu qabdaa yoo jeenga ka isii waliin wal madaalu akkasi malee yeroo garii namni beeytee akhlaaqaa fi kana qofaa miti naam sallaalamuu qaba akhlaaqaa fi diinni isaa garuu kafuu ka isii madaalu san yoo ta'e akkam jettan jaalawwan kee islaama ilmaan keessaniif guyyaan isii yaaduu jalqabdan guyyaa jaartii filachuuf lafaa kaate guyyaa saniin isiniin jaalawwan kee islaama jaartiin gaariin saalihinii nu cufaatu rabbi nu haa razaquuti obboleeyyan kiyya rakkoo keessa jirru cufaadhaaf furmaata akka taatan ni beeytanii dhalaan saalihinii رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كما في الحديث الذي رواه الإمام مسلم في صحيحه رحمه الله وأكرم من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة دنيا متاع إسيت كانني داجي إفر أبوليين كي كإسلاما عالتون قناني إسيدا أمو المرأة انت لاجي الصالحات غاري كتاتي دردرة هنفون شفاتو ربين جارتي صالحة إسنتي حقلون إسننجا شمر إسلاما تنهي رمنس ربين جارس صالحة أكا غرقب ربي إسنتي حقلون إسننجا يادا سجرو شفاتو جالو وانكي يك إسلاما إسر راكاستين سنجاور جارتين غارين أكاسين إسننجا تقويا سمون تيسن يا دردرو فودو إسننجا jaartii saaliyaa filadha shamara isinis nafsiyyaan teessan heerumuu guyyaa kaate dhiira saaliyaa filadha namaan naalaal jechuun waan jirtuun isin hin jaa qoratee ka gaaritti isin hajoo malee warra masaanuu sodaatu san in sodaatiin boo oduu takka qabne masaanuu sodaata yoo sodaatte sin dhufti wallaahi wanni sodaatan tun namatti dhuftiiti akkamtu isinii mala yoo isinii dhufti in sodaatiin aan isin hin jaafoo umaa takka taatanii guyyaa biraatitti hojjilaan laboo maaliif rabbii subhaanahu wa ta'ala dhiiraaf dhala afur maaliif hayyame saayinsiinii wajjilaallaan isin hin ja'ati seenaan akkas fakkaatti guyyaa fuudhuuf kaate lafarra guyyaa sanii ilmuu teetiif yaadde guyyaa jaartii ta'e maaliif jaartii teetituutu yeroo ati da'awaaf ta'uu dalagaaf ta'uu gizee deemte isiititu mana keessa tarbiyaa kannaa fi barjoollee ta'e jaartiin qaceeltuu yoo taate silsilaan cufni qaceeltuu bar intala gaarii tokko gaaf tokko maal jeeni beetanii jaalawwan kee islaama allaamatu abii ishaaq al-huwayniyyi tujje hafidahullah wa ra'aa wa matta'ahu allah bisihhati wal aafiya maal jeeni beeta akkunumatti gurbaan tokko yoo inni gaarii ta'e bar
silsilaa isaatitu gaariidha je abbaan isaa gaarii akaakuun isaa gaarii akaakuun akaakayyuun isaa jechuun inni gaarii akkana je jaartii gaarii gizee filatte silsilaatu gaariidha ummaan isii gaarii akkoon isii gaarii akkakuun isii gaarii akkana je yoo hattuu taate yoo isin ilmaan hattuu silsilaan akkasumatti tanaati jaartii ifirraa laala shamaraas dhiira ifirraa laala ka mudawwara uffate cufa gaariin seena ka mudawwara uffate gorsa nama gorsu cufaas aaliman seena dubbiin bobbaa jira gorsumaan isinitti malee yoo fatwaa nagaafattan abbaa qabdi abbaa bira dhaqaan isiniin jaanu mataa keeyyarraa asii achi walitti dheeressu hin barbaachisu gorsa gabaabduu takkamaan isinii fi majeetumaan anu goraa biraa deeme anis kaniin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffate warratti hojjetu rabbi nu haa godhu yoon hin dhugaa qunname obboleeyyan kee islaamaa Allah harraayi yoo dogoggore hammeenya nafseetiyyaatii fi shayxaana irraayi karaa bareedaa kana isin yaadachiisee an itti hojjechuu dhaburraa Allah haan hin tikfama isiniif karaa jannataa dildila ta'e an ibidda jahannamitti wal iyaadu billaa na darburraa isa Allah haan hin tikfama anis kaniin dubbadhe isinis warra dhaggeeffate warratti dargatu rabbi nu haa godhu nu cufaatiifuu addunyaa fi akhiratti rabbi nu haa milkeessu jiruu gaarii rabbi nu haa jiraachisu jiruu milkii rabbi nu haa jiraachisu obboleeyyan keenya warra Suudii keessatti mana hidhaa keessatti dararamu jiru rabbiin biyya isaanitti isaan haa deebisu nagayaan mana hidhaatirraa baasee warra isaanii wajji rabbii wal qunnamsiisee rabbi nu haa gammachiisu yaada isaanii jiru cufaatu rabbii irraa haa fuudhu obboleeyyan kiyya ka islaama yaada muraada isaanii rabbii isaaniif haa guutu addunyaa fi akhiratti rabbiin sadarkaa isaanii ol haa fuudhu ka isaan keessaa dhukkubsachi jiru rabbiin isaan haa fayyisu dhiiga isaanii irra caalaa dhiigatti rabbiin isaaniif haa jijjiiru gogaa isaanii irra caalaa gogotti isaaniif haa jijjiiru namni du'ellee ni jira yeroo jaannuma dhageenye ka du'e san rabbiin rahmata isaaniif haa godhu qabri isaanii rabbiin caffee jannata haa godhuu fi galmi isaanii illiyyinitti isaaniif haa galmeessu kitaaba isaanii warra mirgaan fudhatu rabbi isaan haa godhu nu cufaatu rabbiin khaatimaa teenya rabbi nu haa tolchu jecha maayyii keenya laa ilaaha illallah muhammadur rasulullah rabbi nu haa godhu isin cufaatu rabbiidhaaf jechaan isin jaaladha allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala jamiil mursaliin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh